waan gubatu kubiitaan lafa godha boochaan jira qorxoo yaa beektuu gubateetu maal naa godhuu dandeenya bakka nallee hin kaasuu gubatama qaswaataa multanii nagaa keessanii jira jirtu isin jedha egaa kaa har'ammoo anis kunoo akkuma argitan jechuudha guyyaa darbee waan nyaati miliyoon na goote anis waan ani ishii godhe argitan waan miti ani taan dura illee gubata gubaan jira amma kun qorxii yaa beektu dhiitaan dhingada cicciresius ishii alaa naa kanaafuu amma anis amma iddoo keessa jira iddoo keenya keessa jira umtuu mana hin jiru maatiinis barnoota deemee tokkoon jiranii amma anis amma mana jira kaa hundoo dhingada qorre amma immoo ammas mana jetto jechuudha ani amma maalan gochuu qaba paaspoortii hiyyan kirbiitii fudhadhe kirbiitiin itti qabsiisee guba gubatu paaspoortii hiyyan kiisiidhaan qaba tan agarsiisa jechuudha na paaspoortii hii kan paaspoortii hiiti kuni garuu yoo malattu jiraachuu baate kaa malee wanni socho'amu hin jiru akka akkaate garuu kanaafuu qorxee fi beektuu wanni galee isaa galu namuu deebi'ee jechuudha nama biraatitti akkana godhattee nama biraatitti namicha turte na himatte maal na godhu himattee dhiiftee wanni na godhan hin jiran haa himattu nadhaan immoo maal na godhu naa kanaafuu amma ani ergan dhingada si'oosiisan kukkutee amma kanallee awwaaleen tureeyyu ammallee hin barbaadde hin argitu bakka hin argine amma immoo kanumarraa abidda itti qabsiiseen kirbiitiidhaan yoon gube qorxee ofii hin beekte haa gubatu gaafa asirratti argite maal akka hin taafu qorxee ofiitis beektee maraatti dhiiftee na akkasan godhaa amma kana kirbiititti qabsiisu jedheen bakka wanni galee haa galu haa gubatu kubiitaan lafa godha qorxee ofii beektee hin ta'e kana fakkaataa hunda itti qabsiisee abidda gubaan jira haa gubatu bakka gubatu maal na goote maal na godhuu dandeecha korban tunggu maal na goote gubatu gootee haadhu fakkaataa gubatu wanni ishii fiddeen argame maal na goote jecha nageechi kaani kaanitti na himatti bakka meeqatti na himatti taan durallee waan ishiin na goote hin jiru keessumaa waaqaan tolu yoonumti jan tolu akka ishiin na himattu naateechi daa'ima ofii guddifattu ta'echa kanaayyoo ani kaaseetu amma haran deema muruun deemattee naaf kaanillee waan ishiin na goote daa'ima narratti gattee deemte ammallee deemte ishiin kanaa irratti ammoo na erga dheechaa jirti deemte ajjin jedhee qorataman baay'ee qoftee taalaa tuttu asitti gizee kan taalaa waa sanaan barbaaddee argatti chafu haa gubatu deemte hin bakka sila ani ishiin ol dhaba malee erga funannoon labbiin isuma gara torbee lamaan ta'a ergasii wal malu gubatee haa taa'u lafii gidduun argame na gobsiifti moo himattee dhiiftee maal na goosifte maafi iddoo amma dabbaa barbaadee hattaafetti mee maal akka isaan na godhan arga maa isaan na godhan laalota baannee onan taate ta'u jettee akka addaan deemudha wani biraan jiru erga kiyyan dhageenye erga ishiin kan ishiin dhageenye erga marii keenya lamaan tokko hin taane bakka akkana dhaabbaddu biriin baatillee dhaabbaddu waa gubatu bakka kanaa oduun gataati namni yookaan kanaa oduu kuni oduun bada qorxee ofii beektee haate jechuudha nammaan hojjaa qacannee akkam ta'a booda akkam ta'a amma wal fidhaa teechee maatii fi guddifatu akka oonan taa'etti qorxee ofii beektee kanallee beekte nama
uummata kana malee na eeggadha kaanan godha azuun godha waa itti haasoftii sana agarra kana erga argattee haasoftii isa akka madaallattu as bakka kana illee xalagu daara kana asuma haa ta'u daara hin beeksisa asuma akkasumatti hubatee haa ta'u naan ammaa dhufti biraan hin galti gubeen asii deema akka hubata maal haa godhuu dandeessu. Ittiin abbobsiiftee nama shantama dhibbatti ni himattu naa jedhu maal na godha warri nyaayittu mana keenyan ta'an nama 30-40 dhibbatti illee himattu mana nuun ta'an isa xiqqaatu keenyuma kanatu mana nuun ta'an kai deemi maalii ta'e akkana ta'e deemi yoo deemtellee maal ta'u mee taatii maatii kee guddifadhu kuunii waan akkana jedhan kun gorsa kennaan daa'ima kana mee daa'ima kana guddifatte waan ta'a yeen anuma kaatee daa'ima kana irraa deemu akkam ta'a daa'imni moo anatu harma qamaan harma hoosisa nama guddatee daa'imni nama guddatee nama midhaan nyaachuu qabe haa ta'u hin lafaa kaateetu amma ijoollee goddanyaadhaan mari'atteeti agarsiisteetii miti kan hundaa ni dhadhu humnatti himte gaafsan duratti himte kan hundi dhufa dura kana beeke maal gochan gaasan ispoortii sanii sila jala akka kanan gubaayu isa malee dhadhe achitti garuu isa malee fudhatu sarraa galmeessu isa sila achirraa dudhabde waa gabbaati akkatti hin beekne illee dura beeke maal gochan afiddu bakka bakka nalleen kaasuu gubbata maqas haa ta'u